صور داخل. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ilmaan Oromoo kan guutuu addunyaa irra jirtan, akkasuma kanneen peejii Feesbuukaa keenya jala jirtan, akkuma jirtanitti nagaa firaamuun isin irra haa jiraatu. Iddil mubaarak, warra baranaa kan bare hedduu nu haa godhu isin jaa. Akkam nagaa fayyaa jirtanii? Akkuma jirtanitti iida gammachuu, iida jaalaa akka isiniif ta'u asumaan hawwii kiyya isiniif qaba. Iiddi baranaa akkasuma gaa daawwattoota kiyya Riyaad Show, peejii Riyaad Show jalatti warreen argamtan, kanneen biyyoota garaagaraa keessatti argamtan, ani obboleessi keessan asuma salaamtaa jettan onnee irraan buqqutee Iidil mubaarak isin jaa. Warra bara dheengaddaa nuti soomanii har'aan tana addunyaa irraa deemee jira. Warreen bara dheengaddaa iddoo garaagaraatti hojii goone har'aan tana haa dhufee dhibee jira. Haa bara dheengaddaa fayyaadhaan godhe har'aan tana dhukkubsanii jiru jira. Hundaafuu kan dhukkubsanii jiruu fi kan rakkatu jiru, rakkataa musliimaatiif dhukkubsataa musliimaa hunda Rabbi rakkoo haa baasu. Akkasuma uummata keenya kan mana hidhaa keessa jirus Rabbi mana hidhaatti Rabbi nu haa baasu. Akkasuma uummata keenya kan Walloo keessa rakkachaa jira, Rabbi rakkoo isaanii haa baasu. Akkasuma musliima Gondar Rabbiin nasrii Rabbi haa fiduuf isin jaa, obboleeyyan keenya kan musliimaatii fi akkasuma maaliif uummanni kiristaanaatiin kiristaanii Oromollee maali dhaamsi keenya kan isinii qabu? Maaliif shirri kun shira uummata Oromoo adda facaasuudhaaf, yaani gabrummaa amata 150 kan dabre irra ammas kan biraa dabaluudhaaf kan ta'e waan jiruuf jecha, uummanni Oromoo dammaqinaan irra ka'ee wanna kana uummanni keessaa Oromoon kiristaanaatii fi Oromoon musliimaa jechuudha wal taatanii tokkummaa keessan akka duriitti akka cimsattan asumaan dhaamsa kiyya kan Riyaad Shawurraa isinii dhufe isiniin dhaama isiniin jaa. Akkasuma maaliif uummanni Oromoo maaliif yeroo ammaa tanatti tokkummaa keessan jabeessitanii diina keessan kan daangaa garagaraa irraa isin dhufu jiru akka injifattan asumaan, keessattuu uummanni Oromoo kun yaani rakkoo garagaraa keessa jira, rakkoo tana akka rakkoo bara baraan isin irra deemu jiru kan akkana akka isin irraa akka ofirraa furtanii isiniin jaa. Hanga sagantaa adda addaa irraa qabannee isin irraa sagantaa sana hanga sagantaa sanii isin geenyutti asumaanuu nagannaa turaadha.